irratti wanni isin ibsuu barbaadu, nama hundaafillee akka ibsa ta'utti, amantaa Islaamaa irraa garagaluun amantaa Islaamaa keessatti waan irra guddaa, badii irra badii, badiin tokkollee addunyaa kanarratti badiin isarra guddaa hin jirre, ka Qur'aanni, hadiisni akka gaariitti irraa dubbate. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Qur'aana isaa keessatti: "ومن يرتد منكم عن دينه فيمت وهو كافر فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون." آية kana sirriitti yoo gallaaltan, mata dureen anarraan tanarraa haasa'uu deemu kana waa takkatti nambisne ani tokkichaan kun ni fixe. Akkam jaa Rabbiin? ومن يرتد منكم عن دينه, namni amantaa isaatirraa garagalee, فيمت, akkuma garagalee jiru hin du'e, osoo as hin deebi'in, وهو كافر, kufrummaa san irratti namni du'e, فأولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة, hojiin isaanii ta duniyaa ta aakhiraa hundi baddee, وأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون, boodallee namni sun bakka itti deebi'u ibidda, ibidda keessatti waaraa jee dubbate. Ayata biraatti immoo namni hoggaa aare, hoggaa waan kana dalagu, akka waan Rabbi miidhuu itti fakkaata: ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. Namni amantaa isaa irraa garagale Rabbi miidhuu, waa takka illee waan Rabbi godhu hin qabu jee dubbate. Ayata biraatti immoo: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه, yaa warra Rabbitti amane, namni eega amane amantaa isaa irraa garagale, فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه, bakka isaa Rabbiin ummata isa jaalatu, ummata innilleen jaalatu bakka buusaa. Namni tokko amantaa Islaamaa keessaa yoo bahe, nama Rabbi jaalatuu fi nama Rabbiin jaalatu sanuu nama tokko miti, qoomii jee, nama hedduu bakka buusaa jee. Namni tokko yoo garagale Islaamummaa irraa, namni tokko yoo bahe, Rabbiin nama Islaamummaa tana keessatti Rabbiin jaallatee isaanis Rabbi jaallatan nama hedduu bakka buusa jee. Namni tokko yoo bahe nama hedduu bakka bu'aa jechuudha. Ayata biraatti immoo: إن الذين ارتدوا على أدبارهم من بعد ما تبين لهم الهدى الشيطان سول لهم وأملى لهم. Warra amantaa irraa garagalu kana shayxaanaatu itti qara'ee, itti fakkeessee amantaa irraa garagalchaa jechuu dubbate. Kanaafuu gabaabsee wanni isinii dubbadhu, ridda jechuun Islaamummaa irraa bahuudha. Eegee Islaamummaa keessa seenanii, jechaan haa ta'u, gochaan haa ta'u, aqiidaadhaan haa ta'u. Sababaan namni amantaa irraa itti bahuu danda'u, sababni isaa tokkoffaan wallaala. Islaamummaa sirriitti beekuu dhabu. Osoo Islaamummaa sirri ka beeku ta'e amantaa irraan deebi'u jechuu namni. Islaamummaa wallaalaa fi waan Islaamummaan taate sirriitti haqiiqaa isii wallaalaaf Islaamummaa irraa deebi'a. Ka duraa sani. Lammaffaan iimaan qalalau, iimaanni isaa laafaa ta'u, ibaadaa keessatti nama dadhabaa ta'u, nama salaata hin baay'ifne, nama Quraana qara'uun heddummeessine, nama fedhii lubbuu isaa jala deemu, kanaatu hedduu amantaa irraa garagala. Akkuma Quraana keessa Rabbiin dubbatee "فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات" jee dubbate sanitti jechuudha. Ka biraa namarratti namni wal fakkeessu, waan takka takka namni sitti haasa'ee, Islaamummaan dubartii miiti, Islaamummaan jihaadeetti nama ajjeesaatti, Islaamummaan haddii nama harka namarraa muru irraa muraa, nama nama ajjeese ajjeesaa, seera Rabbiin Quraana keessatti dubbate kana namarra qara'ee seera addunyaatti hojii madaalee, kuni sirrii miti waan jiruun amantaarraa namni hedduun nama deebisa. Akkasuma ammas waan namarra wal fakkaatu, amantaan Islaamaa akka amantaa haqaan ta'in nama fakkeessanii, irra guddaan ammoo dogoggorri guddaan kan dhufu nama amantaa laaffisu, nama amantaa tana qalbii keessaa hin qabne, afaanirraa malee, ka hujiin malee qalbii isaa keessa imaanni hin jirre, nama akkasii saahibbee nama santu Islaamummaa irraa si qaarse jechuudha. Ka biraa, wanni biraa, wanni itti sababni namni itti Islaamummaa irraa deebi'uu danda'u, namni tokko tokko sabrii dhabuufis, akkuma Quraana keessatti: ومن الناس من يعبد الله على حرف فإن أصابته خير اطمأن به وإن أصابته فتنة انقلب على وجهه. Namni tokko tokko Rabbi xarafa irratti, uuma xiqqoo irratti Rabbi gabbareet, yoo itti tole itti fufee, yoo rakkoon isa mudatte amantaa irraa bahaa jechuu jira. Ka isin ajaa'ibsiisu kana hundarra namni tokko tokko muslimtootaa wajjin wal loluufis eegaan aamine jibbeen aaminii odaa jaallee jibbe akka namichi jeesanitti islaamummaa jibbee islaamummaa irraa kabahuu jira. Duuba kun hundi argamee namni Rabbiin fedheen, namni Rabbiin isa dhaqqabe if hubatee bayyanatee amantaa irraa deebi'us ni jira jechuudha. Wanni asirratti isin ibsuu barbaade, namoonni, namni tokko oguu amantaa irraa bahe, warri amantaa tana keessatti hafe dirqamoonni isaan qaban maali waan jiru, waan Quraanni dubbatu, waan hadiisni Rasuulaa dubbatu. Namni musliimaa tokko kee amantaa irraa bahe, namni musliimaa yaadda'uuf qaba, Rabbi kadhachuuf qaba, nasihaa isaa yaadu qaba, gorsa gaggaarii isa gorsuu qaba. Osoo takkittumaan badiisaa inni duruu nama akkanaati, inni nama waan akkanaa dalage, inni nama waan akkanaa dalage jedhanii haasa'uu osoo hin taane jechuudha. Namni kun yoo toobbate, sababa kanaa yoo toobbate, namoota akka namni kun toobbatu godhe saniifillee لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم. San gaala guddaa sadaqachuurra nama tokko Rabbiin sababa keetiin qaceelchuutu irra caalaa akka nabiin keenya عليه الصلاة والسلام ijee san san tahaa jechuu. Namni, obboleeyyan kiyya, wani na ajaa'ibsiisu, waan irratti viidiyoo kana isiniif waraabuu danda'e, waan dheengadda argame san namni hedduun itti fatanaa kufee jira. Fakkeenyaaf, namni tokko abbaa fedhe haa ta'u, dhiiraas haa ta'u, dubartiis haa ta'u, nama gaarii hojjetaa tures haa ta'u, nama hojii gaarii hedduu hin qabnes haa ta'u, islaamummaa keessaa bahee hoggaa garee islaamummaa as deebi'e, namni Rabbitti amane, namni imaana qabu hundi ni gammadaaf. Akka jedhan ulamaan islaamaa, namni nama Rabbi toobbateef gammaduu hoongeyfame فقد حرم الرحمة في قلبه, rahmanni qalbii isaa keessa hin jiru, rahmataan qalbii isaa keessaa goggogee jedha. Kanaaf balaan guddoon ani irratti viidiyoo kana argee waraabuu danda'e, wanni uummata keenya keessa jiru, nama tokko yoggaa inni mucucaate itti gammaduu, gaafa inni karaa qaceelloodhaa as deebi'e itti koflanii, itti qoosanii, diraamaa irraa dalaganii, waan biraatiin illee taphachuu ni ta'a, diiniin taphachuu jechuudha. Kuni wanni irraa dhufuu danda'u imaanni namaa dadhabaa ta'uu, qalbiin namaa goggoguu, amantaa islaamaa sirriitti hubatuu dhabuu. Keessaa'u akkamitti namni tokko nama obboleessa isaa kan musliimaa amantaa gallakkisuuf jecha itti gammada? Amantaa gallakkisuun musiibaadha. Akkuma reefuu dubbachaa turretti, musiibaan isirra guddoodhaan jirtu. Nama tokko immoo nama musliimaa tokko gammaduun jaalu lamaan isiinuu musiibaadha. Gaafa wanni irratti itti gammadan san diin irraa bahuu taate maal gaafatta? Akka jaalu lamaan islaamaa waa'ee haala gaarii qabaachuu irraa hoggaa dubbatan, mallattoo haala amala hamaa qabaachuu keessaa takka nama musiibaan isa xuyxe diin keessatti, nama islaamummaa irraa bahe, nama musiibaan diin keessatti isa xuyxe, dogoggore, nama sanitti gammaduudha jedha. Nabi Rabbi صلى الله عليه وسلم hadiisa keessatti kayu: لا تظهر الشماتة بأخيك فيعافيه الله ويبتليك. Obboleessa keetitti gammachuun mul'ifatin, Rabbiin waan ati itti gammaddu sanirraa isa nagee godheeti ati deebi'ee si mokkoraayii. Islaamummaa keessa osoo jiruu yoo dogoggoree sitti gammaduun hin ta'u. Islaamummaa keessa yoo inni bahellee obboleessa fi itti gammaduun hin jiru. Nama tokko inumaa ulamaan islaamaa akka jedhan, nama muslimaa ka amantaa irraa bahe gammaduun haraami. Itti qoosulleen haraami. Gammachuu mul'ifachuulleen haraami. Namni muuminaa itti yaadda'uu qaba. Obboleessa isaa ka kufrummaa keessa seene, obboleessa isaa ka ibidda seene. Namni tokko kafare jechuun akka ibidda seenu gaafii takka illee hin qabu. Kanaafuu wanni kun dogoggora guddaadha. Hatta gariin ulamaa'idha haasidummaa keessa lakkaawee, gariin ammoo mallattoo munaafiqummaati jee munaafiqummaa keessa lakkaawee, gariin goggogina qalbiiti jee lakkaawee, gariin mallattoo khayrii gabroota Rabbiitiin jibbuuti, tun haasidummaadha jee, akkuma Rabbiin Quraana keessatti dubbatee: أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله. Sa waan Rabbiin namaa kenne, ni'maa Rabbiin namaa kenne irratti nama hassadanii, quudhaa namaaf dadhabanii jee Rabbiin dubbatee jechuudha. Kanaafuu obboleeyyan kiyyaa, namni tokko hoggaa obboleessi kee tokko amantaa irraa hoggaa bahe, wanni sirra jiru, wanni ati qabaachuu qabdu, obboleessa kee nasiihaa yaaddee fi Rabbi kadhattee fi yaaddoytee fi inumaa baga kutte, aboo baga kutte kajees ka san akkuma isinuu beektanitti irra deebi'ee hammeenya san hin dubbadhu. Akka jedhan ulamaan Islaamaa warri mazhaba afranii Hanafiyyaan, Maalikiyyaan, Shaafi'iyyaan, Hanbaliyyaan guutuun ulamaa'iidha namni tokko hoggaa amantaarraa bahe yeroo kennaniifi akka gara amantaa deebi'u istitaabaa jedhaniin irra barbaadan. Inumaa Abu Haniifaan faa waajiba jedhu guyya sadi kennuufiin guyya sadi duratti bobba'uun arrabsuun guyya sadeen kana ni yaalta akkamitti deebistaa jechuudha. Karuma fedheenuu jechuudha. Kanaafuu yoo guyyaa san keessatti toobbate toobbaan isaa irraa qeebalamti. Yoo jechumaan itti fufe nama Rabbiin hongoo duraan itti kataberraayi. Akka hadiisi tokko keessa jirutti ihbasuuhu Umar ibn Khaxxaab akka jedhe ihbasuuhu salaasata ayyaam wa at'imuuhu kulla yawmin ragiifan was nama kana nama islaamummaa irraa garagale tokko guyyaa sadi nyaachisaa biddeenaas kennaa fi toobbaa akka toobbatu gaafadhaadhaa jedhe. Nyaachisanii obaasanii toobbaa nama kadhatan malee yeroo mootummaan islaamummaa jirtu kasilaa nama amantaa irraa deebi'e kan ajjeesuun hidhuun waa hunda godhuu hin dandeemu yeroo sanuu toobbarra barbaadan amma faa maalayyaa hoomaa takka illee godhuu hin dandeenye. Gariin salafaa akka jedhan man lam yarfah man lam yafrah bitawbati al-aasi fahuwa nafsuhu ahwaju ila tawbati minhu. Namni nama tokko ka dogoggore ka badii dalage ka macasiyaa dalage yookaan ka amantii irraa ba'e tokko oggaa toobbate toobbaa isaa sanirratti hin gammadiniif inninuu toobbatti haajama jedha. Isaatu irra khaxararra jira jechuudha. Isaatu rakkoo hamtuurra jira. Kanaaf obboleeyyan kiyya nama tokko obboleessa obboleessa kee tokko hoggaa inni gara amantaa islaamaa dhufe jaalalaan qeebaluu qabda, qalbii rahmataatiin qeebaluu qabda, islaamummaa irra jiinumsuu qabda, waan qoosaa fi badii waan hamtuu namni itti dalagullee irraa deebisuu qabda. Inumaa akka jedhan ulamaan islaamaa haqa inni sirraa qabu keessaa ceebii isaa waan inni duraan dabarsellee dhoysuuf qabdaa jedhan. Dubbachuu hin qabdu jechuudha. Duraanuu nama akkanaati. Duraanuu waan akkanaa dalage. Islaam baga kutte jechuu sanirra barsiisuu, saahiba gaarii godhuuf, Rabbi kadhachuuf kana maaliif nuti gaaraanti qabna nutuu bar yoo Rabbi kaatimaa teenya nu tolche malee abdii namni firraa ani guutumattiin islaamummaa irra dhaladhee islaamummaa irra du'e namni jiru hin jiru hin beekamu. Kanaaf nabiin keenya alayhi salaatu wassalaam yeroo hunda yaa muqallibal quluub sabbit qalbii alaa diinik yaa qalbii namaa garagaggalchu qalbii tiyya diinii irratti na raggaasis jee nabiin du'aayii godha. Kanaaf nutis du'aayii akkasi godhuu qabna, wal barsiisuu qabna, bareedummina islaamaa walitti agarsiisuu qabna. Akkasuma ammas yeroo yoo namichi sun garagalellee yeroo illee kennuuf qabna jechuudha. Namoonni tokko tokko kajerjeree miidiyaa irratti as bahee Rabbiin nama amantaarraa garagale gara islaamummaa deebi'e deebi'uun sun balleessaa isaa irraa ballee guutumatti macsiyaa isaa Rabbiin ni araaramaa fi al-islaamu yajubbu maa qablahu san gabbehee wallaalaaf waan kana jeellee hin jiru waan irraa jeessan isumaaf dhiifnaa. Nama duraan kaafiraa ka gara islaamummaa dhufe islaamummaan sababa sanii Rabbiin dilii isaa araaramaaf malee nama kafree eegasii toobate hin araaramu waan jiru nama dubbatu gurra kiyya kanaan hin dhagaye. Akka inni itti dubbate sana isumarraa dhageeffattanii kanaaf namni amantaarraa garagale hoggaa toobate Rabbiin quraana keessatti kije illa alladhiina taabuu min ba'di dhaalika wa aslahuu fa inna Allaha ghafuurun rahiim. Waa'ee murtaddii dubbatee warra toobbatee eegasii hojii gaarii dalage malee san Rabbiin ni araaramaaf jee quraana keessatti dubbate. Kanaaf murtaddiin namni amantaarraa garagale hoggaa gara amantaa dhufe hin arrabsamu, hin eeybifamu, ni kabajama, ni gammachiifama. Hanga danda'utti hanga danda'utti namuu gargaaruu qaba jechuudha. Rabbiin bara akka jiru quraana keessatti ayanni wata'aawanuu ala albirri wattaqwaa jiru sun nama sirri gallaaniif inni qofti ni gaha. Kheyrii irratti walii gargaara, sodaa Rabbii irratti walii gargaara, dilii irratti waliin gargaarina. Amantaa keessa wal baasuu irratti, wal baqachiisuu irratti waliin gargaarina jechuudha. Kanaaf obboleeyyan kiyya gabaabinaan wanni niin jechuu fedhe namni amantaa islaamaa irraa garagalee eegesii sheenawee gara amantaa islaamaa deebi'ee toobbate itti deebi'uu dhabuu irratti murate itti sheenawe hulaan toobaadhaa banaafi sa'aa takka ta'us guyyaa tokko ta'us guyyaa lama ta'us akkuma hadiisa keessa jirutti nabii sallallahu alaihi wasallam inna allaha yaqbalu tawbata al-abdi maa lam yugharghir. Rabbiin nama toobbate toobbarraa qeebala waan ruuhin keessaa bahuudhaaf kokkeen isaa karkar hin jiniinii jedhe. Kanaafuu kaafira asiliis ta'ee nama guyyaa keessaa kafree deebi'ees ta'ee Rabbiin ni araaramaafii jechuudha. Gama biraatiin inumaa Wanni inni sirritti nama hubachiisuu barbaadu hadiisa keessa wanni jiru, nabiin alayhi salaatu wassalaam hadiisa keessatti akka jee: "Lallaahu afrahu bitawbati abdihi min ahadikum saqaxa alaa bayrihi wa qad adallahu fi falaa." Nama biyya barahaa keessatti nyaataa dhugaatii isaa gaala gubbatti fe'atee osoo deemuu gaalli harkaa baddee, garaa muratee osoo taa'u jiruu, asumatti hin du'a jee taa'u, fardi isaa fiigdee naannoo itteetti deebitee yookaan gaalli isaa lafaa ka'ee qabatee, "Yaa Rabbi, dhugumaan ati gabricha kiyya, anaan Rabbii keeti," kajee gammachuu irraa dogoggoree, nama sanirra Rabbiitu yoggaa gabrichi isaa gara isaa toobaa deebi'e irra gammadaa. Kaarraan tan ammoo nama islaamummaa irraa bahee gama islaamummaa deebi'e itti rifatee waan biraa bazabazaa haasawu sanan hin beeku. In araaramuuf sun nama islaamummaa irraa, kufrummaa irraa gara islaamummaa dhufee baana jee. Fudayl ibn Iyaad akka jee bakka tanatti: "Law taaba ibliisu qabla mawtihi laqabila Allahu tawbatahu." Ibliis guddichi sun osoo guyyaa du'a isaatiin dura toobbate, Rabbiin tawbaa irraa qeebala jee. Mee maal gaafatta jee? "Fakayfa ba'da bi'abdi irtadda summa raja'a," jee. Gabricha amantaa islaamaa irraa ba'ee gama islaamummaa deebi'e maal gaafatta jee. Ibliisuu osoo du'a isaa duratti toobbate, Rabbiin ni araaramaaf jee. Kanaafuu asirratti hadiisa tokkollee isinii yaadachiisa. Nama tokko waa'ee toobbaa keessatti ka nama 99 ajjeesee, "Dhiiroo, Rabbiin naanii araaramaa," jee, tokko ka ilmii hedduun jabeeffatin gaafatee, "Musliimuma ajjeefte?" "Ee." "Nama 99 moo? Yaa boo, Rabbiin waa sin araaramu," jennaan kanas ajjeesee dhibbaan guuttatee osoo deemu, nama dhugaan ilmii beeku tokko dhufee, "Aboo, nama dhibbaan ajjeese, nama 100 ajjeese Rabbiin ni araaramaaf," jennaan, maaltu tawbaa Rabbiitiif nama san jidduu gargar dhoorka? Garuu wanni inni nasihaa si yaadu, biyya badii tanatti dalayde irraa gara biyya nagayaa deemi jeen.